Haayee, nagaa jirtuu? Nagaa fi jaalalli, araarri Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Obboleeyyan koo hundumti keessanuu baga nagaa taatan isiniin jedha. Warroonni ijoolleen TikTokii, namoonni TikTokii fayyadamtan hunduma keessaniifuu har'aa waan tokko, waan bareeda ta'e qabadhee isiniif dhufee jira. Wanti isiniif qabadhee dhufe, karaa TikTokiitiin nama kamiinuu gargaaruu yoo barbaaddanii, gameisaa ta'uutii karaa tap tapiitiin nama gargaaruu yoo barbaadan, karaa salphaa jechuudha, sisteema salphaa ta'e isinii fi aappii salphaa ta'e qabadhee isiniif dhufee jira. Obboleeyyan koo hundumti keessanuu aappiin kun akka isinitti tolu abdii guddaan qabna. Kana caalatti ammootu namni haaromni dhuftan baga nagaan dhuftan jedhee isin simadheera. Subscribe, like, share gochuu hin dagatina. TikTokii, warroota TikTokii fayyadaman hundaafuu jechuudha, share gootanii wal qaqqabsiisuu hin dandeettanii. Share godhaatii qaqqabsiisaatii aappii kana akka buufatanii itti fayyadaman jechuudha. Har'aaf osoo hin taane boruufuu akka itti fayyadamanii aappiin kun baay'ee isaa isin fayyada. Maqaan isaa mootuu Auto Clicker jedhama. Qubaan iskiriinii keessan tuttuquu, tap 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 gootanii qubaan tuttuquu caalaa isa kanaan osoo fayyadamtanii baay'ee bareeda isiniif ta'a jedhee yaada. Rakkina silkii keessanii fi dadhabina iskiriinii silkii keessan irra illee geessu aappiin kuni. Aappii kanaan nama barbaadan kamiyyuu geessuu dandeettan, nama dandeettan aappii kana bichaa itti bantanii fi tap tapii 10,000 ol, 20,000 daqiiqaa muraasa keessa galchuu fi dandeessu. Haa isinin jedha. Kanaaf aappii kana eessaa akka argattanii isinitti mul'isaatii na wajjin ta'a isinin jira. Aappiin kun Google Play keessatti argama jechuudha. Maqaan isaa kunoo, maqaa isaa kana Google Play keessa seentaniiti maqaa isaa barreessitu. Yoo Google Play keessa seentan akkanatti isinii baasa jechuudha. Yoo inni isinii baasee ka'e asitti barreessitu jechuudha. Kunooti, Auto Clicker jettanii barreessitanii, auto, kunooti auto. Mee qoy, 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 auto hin jenneeyyuu, hin jenne. Auto Clicker jettan. Kunoo amma kunoo bootaa amma isin mul'ise, daqiiqaa qusachuuf jecha bootama qara search godheeru irraa isin mul'isaa jira. Isa kana jechuudha. Kunooti maqaa isaa kana barreessitu, bootaa amma sarara intinii kana isinitti agarsiisaa jiru jechuudha. Isa kana maqaa san barreessitu Google Play keessan irratti. Yoo isa barreessitanii kaatanii achiin booda akkanatti isiniif dhufa jechuudha. Kunooti aappiin colorni isaa kana fakkaata, Auto Clicker jedhama. Isa kana buufattu jechuudha, install godhattu. Anamma gadi buusa, gadi buusee keessa isin mul'isan afaanuma ta'a. Ergasii booda kunooti akkanatti fiddan jechuudha. Erga akkanatti isin bu'een booda open jettanii tuxxan. Open jettanii yoo isin tuxxani keessa isin seensisa jechuudha. Yoo keessa seentani akkana isin fida. Okay jettanii, okay yoo jettanii kaatanii booda as jalarra dhuftan jechuudha. Yoo inni akkanatti isin fida, amma kiyya waan storageiin guuteeruu fi bani fuula isaa naan jedhaa jira. Jala kana dhuftanii Auto Clicker kan jedhamu kana on irra keettu jechuudha. Isa kana on gootan, bakka achiin booda deebitanii duuba deebitan. Yoo duuba deebitanii kaatanii akkanatti isinii fida jechuudha. Isa jalqabaa kana tuxxan, bakka eega isa jalqabaa kana tuxxaniin booda bakka kunoo akkanatti isinii baasa jechuudha. Keessi isaa kana fakkaata isiniin jedha. Obboleeyyan koo, akka irraa barattanis abdii guddaa hin qaba jechuudha. Irraa eega akkasi bant, isa kana diimtuu sana akkasi bantanii kaatanii booda duuba deebitu, jidduu tuxxanii. Yoo duuba deebitanii TikTokii keessa seenaa, amma TikTokii keessa seenee amma laalaa, amma TikTokii nama tokkicha akkami daqiiqaa muraasa keessatti tap tapii meeqa akka galchuuf na laalaa isiniin jedha obboleeyyan koo. Kanaaf amma liveii nama barbaadu jala dhaqaa. Liveii jala yoo dhaqee jedhee, amma liveii nama kanaa jala, mee liveii amma abba ta'ee kana jala seenu. Liveii nama kanaa jala seeneera. Liveii nama kanaa jala erga bane argitanii ሰሚራ ግን መሄድ ፈልጋ ኖራ ነው ወይስ በእኔ ተናዳ ሄዳ ነው? በእኔ መቼም አትናደድም። No, ልትሄድ ነበረ። Argaattuu miti, argaattan jedhee abdii guddaan qaba. Laala akka itti inni tap tap godhu jechuudha. Akka inni iskiriiniin daqiiqaa tokko illee araftuu kennuuf iskiriinii jechuudha. የዋህ ናት እኮ ግን እውነት እና tap tapii akkasi kennitanii ila isii tana, isii kana profileii nama barbaaddan isa kana keettanii achiin booda bootaa kana tuttu jechuudha. ከቤቷ ግን የቀለጠ መንደር isa ነው። kana tutta በቃ አፍረሽ እንትን ማለት ስቀሽ isa ነው kana የምትወጪው። tuttu isinii ግን galee ለመግባት ሁሉ እንዲከብድ isa kana tuxxanii ግን ብዙ ቀን እንደዚህ ልገባ አልና asitti play gootan. ሰውን አጣልታ ዝም argitanii ትላለች። Tap tapii laala akka itti roobsaa jiru. ይጣላሉ፣ እሷ ዝም ትላለች። Akkasitti tuxxanii ጸጥ cuftan. ትላቸዋለች አውቃ ማለት ነው። ሲጀመር ጨዋታ ትችላለህ፣ ጎበዝ ነች። Akkas gootanii yoo jettanii memory keessaa memory baatanii እንዳይመስልህ። የፍስክ ነው የሚወራው፣ ቤቷ ላይ የፍስክ ነው የሚወራው። በቃ ትጠላለህ ወሬ። እና isa kana akkanatti jechuudha, bootaa kana bantu. Yoo akkasitti isinii dhufee jedhe, isa kana maal gootu? Bootaa akkana qabatanii, akkana naannessanii as keettanii, qaccee tana ammootu asirra keettaniiti as dhuftanii jechuudha. As dhuftanii bootatti kana play gootan. Innaa inni laal tap tapii fi itti fufaa jira. Kana isin jedha, obboleeyyan koo, auto clickeriin kun TikTokii baay'ee isin fayyadaa, buufadhaa isin jedhaatii itti fayyadama. በመብላቱ ግን አይ አንተ እኮ አእምሮ የተሻለ ነው። Like, share godhaatii obboleeyyan keessan biraan qaqqabaa, please. የክርስትና አስተምሮ እንዲህ ነው።